Bismillah, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dhaggeeffattoota keenya, akkam jirtan? Baga Rabbiin guyyaa irraatiin isin ga'e. Barnoonni keenya irraa barnoota waa'ee sihriidha jechuudha. Hubannoo sihrii kutaa sadaffaati. Egaa dheengaddaa waa'ee Yahudonni ergamaa Rabbitti sihirii gochuu yaadaniiti Labiid ilma A'sam ka jedhamu, la'anahumullahu, Yahudonni ittafaquu, walii galanii, ma'a Lubayd bin al-A'sam, Lubayd bin al-A'sam nama jedhamu isaan walii galanii, wahuwa min ashari al-Yahudi, irra beekaa sihiriiti Yahudota keessaa, falfala akkaani beeka inni, an ya'mala sihran li Rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallama, ergamaa Rabbiitti sihirii godhii jedhanii ittiin walii galan jechuudha. Wayu'xuuhu thalathata danaaniira, bar waa xiqqishoodha, maallaqa guddaa miti, diinaara 3 kennaniif. Gaafa san diinaara 3 kafalanii fi ati sihirumatti nuu godhii jedhanii diinaara 3 itti kennanii jechuudha. Kanaafuu namichi Labiid bin A'sam ka jedhamu kun maallaqaa jecha kunooti nama miidhuu irratti geggeessee nama miidhuu raawwate jechuudha. Akkuma har'a ilmaan namaa yoo maallaqa xiqqoo takka itti kennan jaalallee isaa dura geessee kaaya, akkasuma nama inni falfala, namni waa falfaluu itti falfalee nama itti dhihaatutti geessee itti kenna, ergannoo godhatee jechuudha maallaqa xiqqoodhaan. Addunyaan nama gowwoomsiti. Zamana ammaan tanaa'u falfalli haala jechuudha, ammallee gooddanyaa yookaan shariika waa'elaan kani kaayamaa jirtu jechuudha. Maallaqa hangana si kennaa, qarshii 500 si kennaa, qarshii 2000 si kenninaa nuuf kaayi jedhanii jechuudha. Kanaaf namni maallaqa agarraan waan tokko irraa garan galu, akiraa isaallee yaadatu jechuudha duuba. Kanaaf ulamaan takkaa'uu warri kitaabaa wal dhabanii jiran jechuudha. Hangi ergamaatti falfalamee guyyaa 40 gariin jedha, gariin immoo guyyaa 40 ni caalaa ka jedhullee ni jira jechuudha. Tole, fedhii Rabbiitiin, maashaa Allah, Rabbiin irraa hiikeera jechuudha. Maleekaa lama ergee fi akkasitti dawaa buusee fi suuraa sadii qofaani fayyi ergaan Rabbii sallallahu alaihi wa sallama. Kanaaf sihirii barachuun barsiisuun illee nama kafarsiisaa jechuudha. Akkuma ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wa sallama jedhee, waa torba kan nama halaaktu yookaan nama balleessitu irraa fagaadhaa jedhe, keessaa tokko sihiriidha jechuudha. Ammas immoo Abdallah ilma Abbaas irraa gabaafamee ergaan Rabbii ni jedhee sallallahu alaihi wa sallama: man iqtabasa ilman min an-nujumi, namni baratee beekumsa waa'ee urjiidha namni baratee, iqtabasa shu'batan min as-sihri, duuba qoodaa yookaan damee sihirii irraa tokko baratee jira jechuudha duuba. Waa'ee urjii, urjiin akkanaa gizee baatee ni rooba, takkaa ni caama jedhanii waa'ee urjii barachuun jinnota walitti rarraati jechuudha. Kanaaf man iqtabasa, namni baratee beekumsa waa'ee urjii damee takka waa'ee sihrii irraa barate jedhan Rabbi, zaada maa zaada min ilmi sihri, beekumsa sihrii irraa dabalate, maa zaada min ilmi nujuumi, waanuma lakkuma qixuma beekumsa urjii baratuuni beekumsa falfalaallee barataa. Kanaaf inni falfalli immoo nama halaaktuudha, hojii namaaf nama duraa balleessituudha jechuudha, nama kafarsiifti. Hadiisa biraa keessatti immoo ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wa sallam ni jedhe, Abdallah ilma Mas'uud irraa deemaa maal jedhe duuba? Abdallah ilma Mas'uud kuni, man ataa arraafa, namni arraafa yookaan man yaddaci ma'rifata maa madaa, waan dabre waan himtu jechuudha. Aw saahiran, takkaa falfaltuutti namni dhaqee, aw kaahinan, kaahinee yookaan qaalluu, muttoo waan jedhan takka jechuudha, qaalluu jedhaniini, man yaddaci ma'rifata maa fil ghadi, waan borii kan himtu jechuudha, bor akkasu ta'a, roobachaa mudaa deema, fasaddaqahu, ka dhugoomse, bimaa yaquulu, waan inni jedhu, faqad kafara bimaa unzila alaa Muhammadin, waan ergamaa irratti bu'etti kafree jira namichi kuni. Kanaafi nama kafarsiisaa jechuudha. Tole, mee dhaggeeffadhaa, waan ajaa'ibaa. Waan ajaa'ibaa. Maali dawaan sihriidha? Rabbiin dhukkuba tokko hin buufne dawaa wajji buusu malee. Kanaaf dawaan Qur'aana Rabbii caale hin jiru. Meeqatu fayyee? Budaa taatu, jinnii taatu, sihrii taatu, keessumaa kutti irrumaa dubbatti jechuudha. Kan garaatti obaasanii jira, ganaa dubbachuudhaaf teenya jechuudha. Sheetticha abbaa kitaaba kana kaayatu jedha. Maal jedhee? وأذكر أنني كنت أعالج مريضة امرأة أصابها سحر jedhe. Gaaf tokkosuman dawaatti godhuu intaloo tokko kan sihriin tuqee, ka sihriitti godhan tokkottiin qara'ee jee. فلما قرأت عليها، wayituman irratti qara'u، القرآن، innaan Qur'aana irratti qara'e، نطق الجني الموكل بالسحر، الموكل بالسحر، jinniin sihirii irratti godhame, kan namichi sihirii godhu kun jinnii sanaaf sujuuda bu'ee ergannoo godhatee jechuudha. Takkaa qalee fi kanuma fedheenuu isa kaddame. Kanaaf jinniin itti godhame kun sihirii bakka wanni san barreeffamtetti kan godhamee jira jechuudha. Kan eegu akkasit duuba jinnichi ni dubbatee jechuudha duuba. نطق الجني الموكل بالسحر على لسانها، sagalee isiitiin dubbate, arraba isiitiin dubbateeti jedhe jechuudha. وقال، ni je. Maal je? أنا لا أستطيع أن أخرج منها، ani irraa ba'uu hin danda'u, abadan irraa deemuu hin danda'u jee jechuudha. قلت، abbaa kitaabaa jea, nin jedheen jinnii kanaan jee, لماذا، maaliif hin baaneen jeenii jee. قال، jinnichi ni jee، لأنني أخشى أن يقتلني الساحر، namichi sihirii godhu kun na ajjeesaa yoom keessaa bahe hin bayinnaan jee jechuu isaa jechuudha. Namichi sihirii godhu kun yoom bahe na ajjeesa naan jee. قلت، nin jee sheetichi، اذهب من هذا المكان إلى مكان آخر، ganda kanarraa ganda biraatti jijjiiradhu naan je'ee jee. Haaya، لا يعرفه الساحر، bakka ati itti godaante san kan saahirtichi hin beeknetti godaanii akkasit duuba. قال، jinnichi ni jedhe، سيرسل خلفي من الجن، ganaa booda kiyya jinnii biraa erga، من يحضرني، nama natti bunatti ergaa. Kanaafuu godaanee hin danda'u, jinnii biraa na duuba ergaa naan jedhee jee. فقلت له، duuba nin jeeni, sheekha jira, sheenni ni jira jechuudha. فقلت له، nin jeeni، لو أسلمت وأعلنت، osoo amantee amantaa kee mul'iftee duuba، توبتك بصدق، toobaa dhugaa yoo dhugaadhaan toobbattee، وإخلاص، ammallee qulqulleessitee yoo toobaa qulqullii toobbattee، يمكننا بعون الله، gargaarsa Rabbiitiin nuuf mijjaawa, waan takkas hin godhu yoo baate jedhe sheekichi jechuudha. أن نعلمك آيات من القرآن تقيك شر كفار الجن، duuba aayata Rabbii kan jinnii kuffaararraa si eegu si barsiifnaa, keessaa ba'ii, homaa gargaarsa Rabbiitiin homaa rakkoo hin qabu, gargaarsa Rabbiitiin aayata Rabbii kan Rabbiin jinnii kuffaararraa nama eegu san si barsiifnaa jedheen sheekichi jechuudha. Kanaaf waan itti qaraamu jira jechuudha. Akka jinniin namatti hin dhiyaanne, awwalumaa akka sihiriin kun nama hin tunne, waan guyyaarraa ganamarraa qaraamu jira. Zikrii Rabbii hedduu jira, akkuma ganaa barachuudhaa teenyu jechuudha. Sheenni akkana jedhe duuba. فقال الجني، jinniin ni jedhe، لا، lakkii, hin amanuu، لن أسلم، hin amanuu، سأظل نصرانيا، nasaaraan taha, beejaawin taha, takka kiristaanan taha naan jedhee jee duuba. فقلت له، nin je'e jee sheettichi، لا إكراه في الدين، amantii keessa dirqaan hin jiru, wal dirquun hin jiru. ولكن المهم، garuu yaanni kiyya، أن تخرج من هذه المرأة، intaloo kana keessaa ba'i, garuu wal dirquun hin jiru, intaluma kana keessaa ba'in jedheeni jedhe. قال، duuba ni jedhe jinnichi، لن أخرج، hin ba'u jee duuba. Qultu duuba nin je'e sheekhichi, Idhan nastatiicu bi'awni Allah, hoggus ni dandeenya gargaarsa Rabbiitiin, al'aana ammaan tana, an naqra'a alayka sirratti qaraana, al-Qur'aana jennaan Qur'aana sirra qaraana jedheen sheekhichi. Hattaa tahtariqa hanga ati gubattutti. Hanga ati gubattutti sitti qaraana jeeyye. Kanaaf Qur'aanni akka ibiddaatti guba jinnii gizee itti qara'an jechuudha. Isa sihrii qabu gubeeti iyyisiisa jechuu duuba. Sirratti qaraana akka ati gubattutti sirra qaraana jedheen. Summa darabtuhu darban shadiidan fabaka. Akkasi sheettichi irra tumaatii ajaa'ibaa tumaatii jabaa wayii tumee jee. Akkasuma jinniin waa hundaan qixaaxuun ni jira jechuudha. Itti qara'ama ni iyyiti, yoo ba'uu didellee tumuun illee ni jira jechuudha. Tumiinsa namicha sana hin madeessine booda madeessee akka booda gizee jinniin keessaa ba'e akka madaan sun laalaan san itti hin dhaga'amne akka sanitti tuman jechuudha. Akka inni hin laalannetti booda madaan irratti hafee tuminsa gartee kanuma dhiigan buufne kan lafee hin cabsine tumiinsuma amma dhukkubee dhiisu qofa tuman jechuu jinnii dhukkuba jechuudha duuba. Akkasii sheektichi jinnii kana tumee fabakaa duuba jinniin kun ni boo'ee waqaala ni jee jinnichi sa'akhruju sa'akhruju nan baha nan baha akka jee jechuudha. Fakharaja akkasit duuba keessaa bahe walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Galanni ka Rabbii faaruun ka Rabbii aalamaati wal fadlu lillaahi wahdahu. Tollis Rabbuma qofaafi tollinis galanninis kan Rabbiiti aayata Qur'aanaati akkasitti irraa dubbatee awwalan uleen qoftillee hin ta'u bara aayata dubbachiisa. Osoo inni hin dubbanne Qur'aana ka dubbachiisu ka gubullee jechuu duuba. Kanarraa ka fudhannu maali? Namichi sihirii godhu kun shirkii lakkuma inni sheeyxaana gabbaruutti jabaatuun sheeyxaana fayyaduutti jabaatuun jinniin sihirii irratti wokkalame kunillee asii akka inni je'e godhe jechuudha. Hin ba'uu na ajjeesaa jechuun isaa kun namichi sun achi sujuudiittis jinnii kanaa waa godhuutti illee irra fayyaduutti jira jechuudha. Kanaafuu egaa daawwattoota keenya waa sihirii barnoota sihiriidhaa kutaa sadaffaati jechuudha. Kutaa sadaffaa irraa asitti xumurre insha Allahu kutaa afuraffaatiin walitti deebina saffaa 63 irra jirra jechuudha. Barnoota kana share like nu godhaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.